Ani isa kami jedhee sin gaafadhu. Eessa akkan jiruuf maal akkan hojjedhe anuu beeka. Gulantaan safara koo nattis ni mul'ata. Innati natti laattee maanaan kee harkaa badeera. Galaani malaaf natti laattee ka'umsa koo irratti dhumee galma koo na hanqiseera. Adaraa jettee kanatti bu'aaf natti laattachi buuteen isaa dhabamee kanan bu'aa buusu miti waan kennaa keetii balleessee harka duwwaa fe'e. Naggaadee bu'ee ba'ee lama buusu hin taane, sadafqee dadhabee tokko buusus hin taane, gaaras ba'ee dachaa bu'ee bu'aa dhabullee waannaa kootiin hin galle. Ilaa ansi ammeesseen maqaan qabneen si galmeesseen waan hin qabne sirra tuuleen mootii hamaa si fakkeesseen kennaa kee boolla qoteen dhaqee awwaale. Ilaame yaa abbaa koo deebitee gaafa dhuftu isa dhumaa waan tokkittiin sitti hima. Adaraa akka hojiif yakka kootti bakkin deemu iddoo ilkaan qaruuti. Ati garuu gara laafummaan danuu akka cirrachaa kan baay'inni dhiifamaa akka urjii yakka kootu hin lakkaa'in dhiiga kee naaf lola'eef jedhii mootummaa keetti nagalchi. Eeyyee mootummaa keetti nagalchi.